الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، kabajamtoota obboleewwan kiyyaa, baga nagayaan dhuftanii. Guyyaa har'aa yoo Rabbi nu laaffise, inshaa Allahu ta'ala, walii share godhaa, walii dabarsaa, barnoota tafsiiraa suuraa Nisaa'ii barannaa. Suuraa Nisaa'ii aayata meeqarraa baranna yoo jettan, aayata 75 irraa barannaa. Aayata 75 irraa baranna. قال الله سبحانه وتعالى، ربي قدان جدي: وما لكم، مالت إسني ثبتي، لا تقاتلون في سبيل الله، كترى ربي كيستي في اللولف مالت إسني ثبتي، والمستضعفين، ور للافا باسف ججة كاللول مالت إسني ثبتي، من الرجال، ورون للافا سني dhiirawwanii fi wannisaa'i، dubartii irraa warra tahe، walwildaani، ijoollee xixiqqoo rakkatteetiniin jette, kanniin bootaa isaan itti rakkatan sanii baasuu loltanii maaliif dhabdanii jedha. Maaltu isin dhoorgee? Istifhaama jedhama wanni akkanaa. Maaltu isinii sabate wanta jedhu keessi isaa tawbiiqa of keessaa qaba, qixxaa of keessaa qaba. Maaliif gartanii namoota lallaafaa, dubartii fi dhiiraa fi ijoollee ganda kuffaaraa keessatti rakkatan achi teessanii baasuu dhabdan jechaa of keessaa qaba jechaa. الذين، isaanan sunuu، يقولون، ka jedhan: ربنا، يا ربي كينا، أخرجنا، نباسي، من هذه القرية، ganda tana keessa، الظالم أهلها، ka warri isii lubbuu ufii miidhu. الظالم أهلها jechuun kafaruudhaan ka warri isii keessa jiru lubbuu ufii miidhanii. واجعل لنا، يا ربي nuu godhi، من لدنك وليا، ufuma biraa tumsaa nuu godhi، واجعل لنا من لدنك نصيرا، sima biraa kanama warra kuffaaraa kanarraa nu dhoorgu nuuf godhii jedhan jechuu. Waliyyii jechuun nama amrii kenna mooyu jechuudha. نصيرا jechuun ammoo tumsa si biraa tahe nuu godhii jechuudha. Rabbiin olaane du'aa'ii kana awwaateefii jira. Erga kana namoonni gariin bahee duula deemee lolee, gariin ammoo tinuyyuu warroota sanirraa, warroota lallaafaa Makkaan keessatti hafanii Rabbii isaanii kadhatan san Rabbi isaanii awwaatee, gariin isaanii yaa'ee hijiraa dhufee, gariin isaanii gandatti hafee, gaafa nabiin kenna fathii Makkaa banan san, gaafa san gartanii Rasuula Rabbii jala seenee, Rasuula Rabbii waliyyii isaa tayanii jechuudha. Rasuulli Rabbii gaafa san namoota hedduu ka harka isaanitti kennate irra isaanii dabran, warruma silaa duraan kufrii keessa jiru, akkasuma warra lallaafaa Makkatti hafee humni isaanii argamtee, Rabbiin isaanii tumsee, sadarkaa isaanii ol fuudhee, nam tokkollee achiin booda wasana isaanirratti hin bahu jechuudha. الذين آمنوا، isaanan Rabbitti amanan، يقاتلون في سبيل الله، karaa Rabbii keessatti duulani. والذين كفروا، ور ربت كفرا، يقاتلون في سبيل الطاغوت، ni lolan karaa warra xaaguutaa keessatti lolanii. Xaaguunni shayxaana. فقاتلوا، lolaani، أولياء الشيطان، warra shayxaanaa saniin lolaa, akka isaan isinin hinjifanne, quwwaan keessan, jabeenni keessan Rabbirraa isinii tahe, isintu hinjifata. إن كيد الشيطان كان ضعيفا. Malti sheyxaanaa yookaa malli sheyxaanni dhahu kaana tahee jira daciifan, laafaa taheetiniin jira. Ka Rabbiin ol aane mu'mintootaa godhu dura dhaabbachuu hin danda'u jechuudha. Alam tara, sila gartee mee naa himi yaa rasuula kiyya Muhammad, ila alladhiina, gara isaannan, qiila lahum, isaaniin jedhame, kuffuu eydiyakum, lolarraa harka keessan qabadhaa jedhanii warra gartanii itti himanii jechuudha. Jarri suni namoota sahaabaa irraa tayanii, wa aqiimu salaata, salaata dhaabaa isaaniin jedhame, wa aatu zakaata, zakaa keessan kennadhaa isaaniin jedhame. Falammaa kutiba alayhim alqitaalu, didaniituma lola itti fufanii, wayta lolli isaanir lollu malee jedhanii dadhabanii. Falammaa kutiba alayhim alqitaalu, wayta lolli isaanirratti dirqama tahe, idaa fariiqun minhum, namoonni isaanirraa tahe hedduun, yakshawna, ni sodaatan, annaasa, warra Rabbittin amanin kana yookaanu cazzabanii yookaanu ajjeesanii jechaa sodaatan, ka khashyatillaahi, akka nama Rabbiin sodaatutti, ow ashadda khashya, yookaani Rabbiin caalaa sodaatan jechuudha. Inumaa'u qajeelaan sodaatan jechuudha. Duuba maal jedhan? Sodaan isaanitti buutee, waqaaluu, ni jedhan, rabbanaa, yaa Rabbii keenna, lima katabta calayna alqitaala, maaliif duula nurratti dirqama gootee jedhan, lawlaa akhartanaa, odoo booda nu hambiftee achi nu hiisite, ilaa ajalin qariib, gara zamana gabaabaa wahiitti odoo achi nu hiisite, yaa Rabbii keenna jedhanii dubbatanii. Isaan akkas jedhaniif Rabbiin ol aane irra achi hin hiisine. Maal jedha Rabbiin keenna? Qul, jedhiin isaaniin, mataacu duniyaa, qananiin jiruu duniyaa tun ka isin keessatti qananiitan haga feetanuu turtan, qaliilun, xiqqoma, yoosuu keessaa deemuu teettani, wal aakhiratu, gandi aakhiraa ka jaannataa suni isatuuyyu, khayrun liman ittaqaa, isatuuyyu caala nama Rabbiin sodaateef, nama macsiyaa dhiiseef isatuuyyu caala. Walaa tudlamuuna, hin miidhamtan yookaan hin ir'ifamtan, fatiilan, haga quncee timiraa dalagaa teessan gaarii irraa isin jalaa hin ir'isanii jedha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Aynamaa takuunu, bakkuma taatanittuu taatan, yudrikkumul mawtu, duuti isin dhaqqabdi, walaw kuntum, odoo taatanillee, fi buruujin mushayyada, fi buruujin, fooqii yookaan gamoo, mushayyadatin, akkaan jajjaba ol fuudhamtuu bareechifamtuu taate keessallee odoo jiraattanii duuti isinumatti dhufti. Wa in tusibhum hasanatun, yoo isaan tuuyxe wanti gaariin, akka roobni isaanii roobee ganna argachuu, rizqiin isaanitti bal'achuu kana yoo argatan, ummanni yahudaa kun, yaquuluu, ni jedhan, haadihi min indillaah, tuni Rabbuman nuu ta'ee, Rabbuman nuu fidee jedhan. Wa in tusibhum sayyi'atun, yoo hamtuun isaanitti buute, bonni isaanitti bu'uu, balaa wahii isaan tuquufaa, akka gaafa rasuula Rabbi wayta Madiinaa galan isaanitti bonni bu'ee san, yaquuluu, ni jedhan, haadihi min cindika, tuni siman nutti fide yaa Muhammad jedhaniin jechuudha. Tana gartanii bara makeetti nutti harkisee jiran. Akkuma kana nama da'waan dhaabbatu, namoonni gariin ka Rabbitti hin amanin, yoo inni gartanii nama baariza dirree baheetiin ka nama gorsee karaa Rabbiitti nama yaamu tahe, yoo waa bu'aa argatan Rabbuman nuu tahe jedhan. Yoo waa isaanitti bu'anoo sababuma sheekotii tanniini akkanatti bonni kuni nutti bu'ee jedhan jechuudha. Kuni Rabbitti amanuu dhabuudha. Jarri kuni wal fakkaatan jechuu jecha kanaan. Duuba maal jedha? Qul, jedhiin yaa rasuula kiyya isaaniin, kullun min cindillaah. Cufti kayriitii fi hamtuu isin tuyxeellee rabbumarraa isinit dhufte jedhiin. Famaa lihaa'ulaa'i ilqawmi, maaltu sabate tuuta tanaaf? Laa yakaaduuna, kan dhiyaanne, yafqahuuna, beekuutti, hadiisan, oduu isaanitti himamtu. Maaltu isaanii sabate? Wallaala guddaa isaanii irraa haasawa rabbiin olaane isaanitti haasawta qur'aanaa tana hin wallaalan jechuu, isaan ittin fayyadamne, bu'aa irraan buufanne jechuudha. Maa asaabaka, wanti si tuqe yaa ilma namaa, min hasanatin, waan gaarii irraa, ganni sii galee, oorruu irraa midhaan baay'ee argatte, ilmaan gaggaarii argatte, haadha manaatiif yookaan abbaa manaa gaggaarii argatte, yaa ilma namaa wanni gaariin ka si tuqe yookaan ka argatte, famin Allah, rabbuma guddaatu fadlii ufiitiin sii kenne, isumarraayyi. Wamaa asaabaka min sayyi'atin, hamtuun si tuyxe, balaan ilmaan dhabuu, haadha manaa gaarii dhabuu, abbaa manaa gaarii dhabdee mokkoramuu, duniyaa dhabdee rakkachuu, waan silaa rakkoo ta'e ka si tuqe, famin nafsika, lubbuma teetirraayyi, situuyyuu dilii adda addaa hojjatee sababa saniin hamtuun tuni si tuyxe. Wamaa arsalnaaka, yaa Muhammad, nuti sin ergine, linnaasi, ilma namaatiif, yookaan wa arsalnaaka, si erginee jirra yaa Muhammad, linnaasi, ilma namaatiif, rasuulan, ergamaa goonee si erginee jirraa. Wakafaa billaahi shahiidaa, wakafaa billaahi, rabbiin keenna gayaadha, shahiidan, ragaa sii bayuu ergama keetirratti. Yoo isaan ragaa sii bayuu didanillee rabbinuuyyu ragaa sii baya, nutu haqaan si erge, homa takkallee waan rabbi siif kenne kana duubatti hin deebi'inii itti geessii jedhaan rabbiin keenna subhaanahu wa ta'aala. Barnoonni keenna kaarraa asumatti dhaabata. Barnoota itti aanuun haga walitti deebinutti nagaa rabbii keessa jiraadha. Gaafii yoo qabaattan isin keessummeessa, daqiiqaa muraasaaf jechuu. Khalaas, geessine, safhama tokkorra jira. Warri ol fuudha jettan safhama tokko gubbaa jira, geessinee jirra. Insha Allah darsii itti aantuun haga walitti deebinutti nagaha keessa jiraadha. وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.